yoyya harka fuude dawwatootaaf dhaggeeffattoota keenya kun dhugaa keessan kan dubbattu dhugaa keessaniif kan labsitu miidiyaa keessan Qaanqee show Qaanqee show torban torbanin toora saatalaayitti gadhaabilisummaa Facebook YouTube'dan kan isin biran geessu sagantaa Gingilchaati Gingilchaan keenya har'aa marsaa 38 irra geenye jirra sagantaa guyyaa har'aas qabatee kan isiniif dhiyaate jirnaaltichi qaxaleen keessan habtaa mul'amuuti Gingilchaan keenya guyyaa har'aa isiniif furannee dhiyaanne torban kana waan gurra nu duuchaa jiru dhimma adda bilisummaa oromootiif akkasumas hoogana adda bilisummaa oromoo duraanii gameessa kabajamoo dr diimaa nagahoo oltanii dr waa'ee isaanii irraas waan gingilchuu nu qabna haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaachuun afeerraa keenya yeroo hundaati kanneen sagantaa Qaanqee show'f haaraa taatan yoo jiraattan yuutuub chaanalii gubbaa dhaquun sabiskiraayib laayik sheerii gochuudhaan sagantaa keenya torban torbaniin toora feesbuuk yuutuub gadaa bilisummaatiin isiniif darbu salphaatti isin bira ga'uu danda'a kanneen amantaa kiristaanaa qabdan hunda keessan baga guyyaa yaadannoo dhalachuu gooftaa yesuus kiristoos nagaan ittiin isin geessiniin jenna. Fudhadhee dhufettootoon hin darbin dura. Torban sadan darban kana keessa waamicha kanneen Qaanqee show jaallataniif deeggaraniif godheen ture istiidiyoo Qaanqee show bareechuu sagantaan keenya akka inni toluuf kaameeraa adda addaa bitanna jedheen goofandiin baname goofandii kana irratti namoota hedduutu dhufee jaalalaan horii nuu kennaa jira namoota maallaqa nuu kennaa jiran hunda keessaniyyuu waaqayyoon isin haa eebbisuu ulfaadhaa naaf jiraadhaa bagan isin qabaadha isiniin jechuudhaafin har'a sagantaa koo kana keessatti maqaa keessan dhahee isin galateeffachuu barbaada keessumattiyuu namoonni torban kana keessa maallaqa nuu kennanii obbo Abdii caffee dolaarii 100 namni maqaa isaan barreessin waaqayyoon duwwaan maqaa isaa beekummoo 350 qananii taaffasaa dolaarii 100 baacaa garbii dolaarii 50 obbo nuuree keeroo dolaarii 300 mul'ataa hundee dolaarii 200 useen birru vaankuuber irraa dolaarii 200 namni maqaa isaan barreessin kan biraa dolaarii 57 barsiisaa asaffaa ayyaanaa ulfaadhaa dolaarii 50 malikaa shambal goobanaa dolaarii 50 Zalaalem Damaamaa dolaarii 100 kabiraa isaas namni maqaa isaan barreessin dolaarii 100 magaalaadhuman keessa jiraadhu kanammoo goofandii gubbaatti kaffaleen parsenteejii 10 maaliif sirraa muratanii dolaarii 50 kanatti kenne obbo Dagaagaadha qabsaa'aa keenya duriiti hunda keessaniyyuu lafaa keenya isin galateeffadhaa ulfaadhaa naaf jiraadhaa bagan isin hin qabaadhee bagan isin naaf jiraattanii isin hin boonaa hunda keessan maallaqa nuu kennaa jirtan warri maqaa keessan hunda keessaniyyuu naaf jiraadhaa naaf galatoomaa waaqayyoo isin haa eebbisu bagan isin qabaadhe horii isin natti laattan kanammoo maalirra kan ooshu yeroo gabaabaatti isinitti himaa goofandiin kunis guyyaa muraasa booda achirraa ka'a hammoonaatti warri nuu kennaa jirtan ulfaadhaa warri kennuufis fedhii qabdannoo jiraattani goofandiin kuni feesbuukii Qaanqee show irrasi feesbuukii koo irrasi jiraatii dhaqaatii waan dandeessan keessa buusa jaalala keessan duwwaadhaan fedha keessan duwwaadhaan nu godha ulfaadhaa warri nuu cinaa dhaabbachaa jirtan. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya marsaa 38ffaan guyyaa har'aa fudhadhee dhiyaadhe keessaa 1ffaa irratti kan argamu gabaasaa inispeektar Zalaalem Namoomsaa Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidilloo irraa fuula televizyiniitiin gadi ba'anii nutti haasa'an kana ija Gingilchaatti akkamitti ilaalla wanti kun maal fakkaata yoo dhugaan jiraate dhugaa sana irratti jajjabeessuu barbaanna yoo sobni ittiin uummata burjaajessuu jiraate immoo kijiba kanaaf soba kana fuunee uummatatti agarsiifne waan jedhuufitu har'a inispeektar Zalaalem Namoomsaa irraa Gingilchuudhaaf dirqamnee gadi baane haasaan kana fakkaata waliin daawwanne walitti deebina. Godina Qellem Wallaggaa keessatti hojiin nageenyaa kurmaana lammaffaa kana keessaa. Abaa shanee dhabamsiisuuf duula hawaasaaf qaamolee nageenyaatiin godhameeni. Qaamolee nageenyaa yeroo jennu qindoomina humna addaa poolisii idilee milishaa keenya bal'aatiin hojiin gurguddaan hojjetameera. Hojii hojjetame keessaa 1ffaa abaa'uun hidhatee uummata keenya dararaa jiru 115 rukkutamee du'eera. Abaa'uun lola kana keessatti 23 harka laadhateera. Kana bichaa miti hojiin hojjetame seelonni habaa'oo kana loojistikiitiin nyaataan uffataan bittaa meeshaa adda addaatiin tajaajilan 395 qabamaniiru. Gabaasaa keessan kana Gingilchaan akkamittiin ilaala iji Gingilchaa hoo maal keessatti arge waan jedhu har'a waliin ilaalla 1ffaa irratti inispeektar Zalaalem yeroo dubbattan
yeroo haasoftan afurri isin ciccita. Sodaa keessa waan jirtan fakkaata. Waan dirqamaa jirtan fakkaata. Wanta waa isin dirqisiisaa jiru fakkaata. Lammaffataa irratti immoo wanti agarree gabaasaa kana keessatti iji keessan amma amma gara bitaa waa ilaalaa jira. Tarii namatu isin sodaachisaa jira. Yookaan tarii waatu barreeffamee waan sanarraa waa'ee akka xilee sana akkasin dubbistan isin godhamaa jira. Haa ta'u sana hundumaa bira dabarra. Qindoomina uummataa wajjin, poolisii humna addaa Oromiyaa wajjin, poolisii idilee Oromiyaa wajjin, milishaa naannoo waliin taatanii, garee afur taatanii, waraana bilisummaa Oromoo hidhatee jiru nuun jettan. Waraana bilisummaa Oromoo leenjii keessa jiru miti. Leenjii keessa yoo jiraate meeshaan qabu harka qullaa jira. Garuu kan hidhatee jiru, kan hidhatee deemaa jiru, kan qawwee baatu, kan meeshaa baatu, kan rasaasa baatu, kan boombii baatu, kan hidhatee deemaa jiru, waraana hidhatee deemaa jiru wajjin tarkaanfii irratti fuunee nama 115 tarkaanfii cucculluqaa irratti fudhannee ajjeefnee barbadeessine. Namni 23 immoo akka inni harka laatu goonee jirra. Walumaa galatti nama 138 hojii ala goonee jirra. Waraana bilisummaa Oromoo. Waraana bilisummaa Oromoo. Isinirraa osoo namni tokko hin du'in, isinirraa otoo milishaan hin miidhamin, isinirraa otoo humni addaa hin miidhamin, isinirraa otoo wanti tokko hin miidhamin, isin garuu tarkaanfii cucculluqaa fudhattanittu. Bu'aan lola kana keessaa argattanoo maal mee inspektara Dalaalam waliin ilaallee walitti deebina daawwattoota keenya. Kanumatti aansuudhaan bu'aan opereeshinii kanaan argame meeshaalee waraanaa kilaashii 20, meeshaa boodattafaa adda addaa 31, rasaasni adda addaa 76, boombiin adda addaa 6, shugguxxi 5 bu'aa opereeshinii kanaan kan argame ta'uusaadha. Bu'aa opereeshinii kana keessatti wanti isaan argatan ergii nama 115 waraana bilisummaa Oromoo hidhatee jiru barbadeessanii booda, nama 23 harka kennachiifatanii booda, galii isaan argatan akka mootummaatti, bu'aa isaan argatan akka mootummaatti kilaashii 20. Meeshaa booddeettafaa waan akka shulkeettii jechuudha fakkaata. Meeshaa durii, meeshaa booddeettafaa atomaatikii waan hin ta'in jechuu kooti. Waanuma akka shulkeettiifaa ta'uu danda'a. Meeshaan booddeettafaan kilaashii mayyoo ta'u, matireesii dhuma yoo ta'u, waanuma fedhe yoo ta'u, meeshaan sun immoo meeshaa 31, walumaa galatti meeshaa 51. Nama 115 ajjeesaniitu meeshaa 51 argatan. Nama 115 ajjeesuu isaanii bakka waraanni kun du'eetti dhaqanii lakkaa'anii nutti himan. Nama 115 ta'uusaa. Nama 115 akka ajjeesan. Kan dhufee harka kennate immoo nama 23. Waraana 23. Waraana hidhatee jiru. Waraana qawwee qabu. Nama 138 keessaa meeshaa 51 duwwaa argatan. Ummata nuun hin jettanii reeha haram meeshaa. Inspektara. Nama 115 ajjeessanii, nama 23 harka kennachiistanii meeshaa 51 duwwaa argattan. Isayyuu meeshaan 31 meeshaa dudduubattafaadha, shulkeetiifaadha. Kilaashii bareedaa kilaashii taataafii kana 20 duwwaa argattan. Sooshaal miidiyaa kana irratti wanti ilaalaa oollu, wanti argaa oollu waraanni bilisummaa Oromoo naannoo kibbaa naannoo dhiyaa kana keessa deemu yoo xiqqaate saglii tokko keessatti matireesii qaba. Meeshaa isnaayipperii qabu. Kilaashii 2-3 warra baatantu jira. Mudhiin kun yoo sii baate immoo boombii 3-4 kan baatufaatu jira. Assaanii keessa faa shugguxii baatatanii deemu. Garuu mootummaan tarkaanfii kana hundumaa fudhatee qawwee 51 duwwaa booji'e. Uummatuma dhannee finneenu hin jettanii, uummata naannoo gidaamii dhuma finneenu hin jettanii. Waraana hidhatee jiru irratti tarkaanfii fuutanii nama 115 ajjeessanii utuu lakkooftanii nama 115 irraa kilaashii 20 duwwaa eeggattan. Meeshaa booddeettafaa immoo 31. Okay, kilaashiin 21, kilaashiin 20 kun iyyuu nama warra harka kennee yoo ta'u, warri 115 du'an kun qawween qaban jechuudha. Harka duwwaa jechuudha uummata. Kabiraan immoo waan isaan jedhan rasaasa adda addaa 76. Nama 115 ajjeesanii rasaasa 76 duwwaa argatan. Seeruma waraana keessatti waraanni tokko, waraanni bilisummaa Oromoo kilaashii baatee yoo deeme, kilaashii isaa kanarratti kaazinaa 3 baata. Kaazinaan 2 mudhii isaarra jira. Yommuu mudhiin isaa akka mudhii kootii kanammoo xiqqoo bal'aa ta'e iyyuu kan 3 baatotu jira.
lama jalan hodhe tokko irratti hodhate qawwee isaa irraa immoo tokko qaba. Hundi isaanii rasaasa soddoma soddoma baata. Waraanni tokko rasaasa isa qofaatti borsaa keessatti baatu dugdatti baattatuun ala kaazinaadhuma isaa keessa kan jiru sagaltama. Sagaltama kanaa nama 115 gaan yoo irra digan meeqa ta'a? Isaan garuu kan isaa argatan 706 duwwaadha. Kan nama 7 yookaan kan nama 8 argatan jechuudha. Nama 8 duwwaarraa rasaasa guurratan jechuudha. Namni 115 inni ajjeefame kun inni tarkaanfii irratti fudhame kun 23 inni harka kennate kun harkuma duwwaa jechuudha. Boombii immoo 6 duwwaa. Waraana hidhate jechuu waraana hidhate wajjin tarkaanfii lolaa keessa galtanii boombii 6 duwwaa fudhatan. Waraanni tokko xiqqaate boombii 2 qaba yoo hin qabu jedhame tokkittii qaba. 3-4 kan baatu jira. Boombiin asittis iddoo adda addaatti fannifattee deemta. Shugguxii 5 duwwaa arganne nuun jedhan. Waraanni kun cibiraa tokko birgeeda tokko ta'a. Sagaleen tokko nama 9 buttaa tokko muraasa tokko jedhame jechuu ol deema. Cibiraa tokko ta'uu danda'a waraana cibiraa tokko kun. Waraana cibiraa tokko keessa shugguxii 5 duwwaa argatan. Inspektar maal taatan? Yeroo dhuma sobuu barbaadan illee maaloo akka gaariitti irratti qindaa irratti hojjedhaa kottaa sobaa. Kana gaggabaasaan inspektar nuu dhiyeessan iji Gingilchaa akkasitti ilaala. Hayyee kabiraa ammoo maaltu jedhame inspektar? Mee haasaa meesin? Kana qofaa miti akka godina keenyaatti oopereeshinii alanaa an adda godhu humnoota du'an kana keessatti humnoota rukutaman kana keessatti ajajaa waraanaa lixaa Jaal Marroo kan jedhamu. Yookaan kumsaa dirribaa kan jedhamu kun lola aanaa gidaamii ganda garaa sonkaa humna addaa fi abaa'oo 5 jidduutti godhameen ajajaan kun yoo rukutamee miliqu ajaa'ibinsaa Jaal gadaaf yaalaansaa battalumatti kan du'an ta'ee. Tarkaanfii isa amma fudhatan kana waraana 115 yeroo ammaa kana tarkaanfiin irratti fudhatame keessa kan dhaames Jaallee Marrootu jira. Jaallee Marroon dhaameera. Jaalle Marroon hadhaamu iyyuu hamiliqu iyyuu maleessa waardiyaa isaa kan ture Jaalle Gadaan irratti immoo tarkaanfiin fudhate yeroo dhuma sana du'e. Yoomi kun amma jechuudha. Lola isa amma godhamaa jiru kana keessa nama 115 dhaaman kana keessatti ajjeefaman kana keessatti waardiyaan Jaalle Marroos keessa jira. Jaalle Marroonis dhaameera garuu miliqeera. Sana boodoo maaltu ta'a? Mee inspektar Zalaalamiin ilaala. Sodaa guddaan fuula isaarra jira. Baay'ee rirrifatee jira. Afuurri isaa hin ciccita. Ija isaa immoo ilaalaa bakka inni ilaalu. Ajajaan waraanaa Jaal Marroo jedhamu kun immoo yeroo hedduuf dhoksaatiin daggala keessatti yaalchisaa turanii yeroo ammaa kana yeroo hawaasaan argame aanaa gidaamii naannoo abboonnoo qomaatir keessatti du'eera kan jedhu yeroo hawaasa irraa kan arganne jirrudha jechaadha. Inspektar Zalaalam dhugaa waaqayyoo isaanitti murteessuu hin danda'u. Dhiifama guddaa. Ma haala isin keessa jirtanii inspektar isiniif waaqayyoo duwwaatu beeka. Tokkoffaa waan an fuula keessan irraa dubbisu an akka nama poolisii tokkootti ta'ee fuula keessan irraa waan hin dubbisu afuurri isin ciccitaa sodaa keessa akka jirtanidha. Haasaa dhumallee maqaa Jaallee Marroo dhawuunillee baay'ee isin tulfaate. Lammaffatii gara mirgaa keessan waan isin ammaammaa ilaaltantu jira. Waan isin rakkisaa jiru wayii jira. Waan qawwee isinitti qabee jiru wayiitu jira. Kanaaf maaliif kana dubbattan maaliif kana haasoftan isiniin jechuu hin danda'u. Mishinii yeroo ammaa goone kana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo hoogganisaa Jaalle Marroon dhaamee jira. Jaalle Marroon dhaamee haba'uyyuu maleessaa namni gadaa jedhamu waardiyaansaa du'eera. Jaalle Marroon yoom dhaame amma dhaamee jechuudha. Gabaasaa lola yeroo ammaa isin gootan kana. Lola yeroo ammaa humni addaa Oromiyaa fi poolisiin idileedhaaf milishaan uummataan taatanii waraana bilisummaa Oromoo irratti gootan irratti Jaalle Marroon dhaameera. Garuu immoo Jaalle Marroon yeroo hedduuf wal'aanamaa ture immoo lubbuunsaa akka darbee uummanni bira ga'aniiru nuun jettan haasaa keessanii kanaan wal nu jalaadhe. Erga lola ammaa irratti dhaame yeroo hedduuf immoo wal'aanamaa ture. Lolli kan ta'e amma lolli kan raawwate torban kana keessa gabaasaan kan torban kanaati. Jaalle Marroon immoo yeroo hedduudhaaf wal'aanamaa ture hin wareegame. Lubbuunsaa darbeera. Waraanni bilisummaa Oromoo kana booddee hoogganaa hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo kana booddee lafa galu hin qabu. Guddaa isaanii dhoofneerraa nuun jechuu keessan.
ila wanan jedu isinin miti inspector dalalam obbo addisu ragafa obbo shimallisfan tayye dandafa ila garafulu durati filmi gafo jettani mali filmi faranji kan ilala ilala sirridu matti soba yo sobdan sirridu matti soba waw magasha to kosoba filmi wojjechu ndandeesan yote momo warramma biyetti galani gorsa ke santa ankuni filmi akasakasi sino jisisu ndandan yote namota karakeni afa kana bakatan namota karasudani afa kana unhcr tedakani wamme qasani faranji bosisani baanfa isani mariyadda isani ra gorsa furadda faranji meka bosif ne biyafani filmi meka ojjete oromon wamme qagore faranji oromo faranji bosise biyabe jira warra akasiti mariyadda waan ala caato akkasakkasi kana ganda keessa deemtani waan hin taane kun amma waan wal hin fakkaan waan wal dhawu nama sodaacha haasa'u nama afuuri ciccitaa haasa'u kana fiddani maaloo maqaa nuun balleessina akka oromootti maqaa na balleessitani waan hin taane fiilmi caccabaa akkasii kana hojjechuu keessan ani maqaatu na bada marroon kun meeqatu jira marroo meeqa ajjeessu dheengada shaampuu keessatti footoo isaa fuutanii marroo ajjeefnee irraa nuun jettan fagoo immoo miti immoo torban lama duras immoo marroo irratti tarkaanfiin fudhatame marroon kun meeqatu jira walumaa wallaalle marroon meeqatu jira yeroodhaa gara yerootti marroo ajjeefne nuun jettu dheengadda marroo ajjeefne nuun jettu torban darbe marroo ajjeefne nuun jettu ammas torban dhufu marroo ajjeefne nuun jechuuf deemtu garuu waan tokko nu bannesin elemoo qilxuu gaafa qabsoo jalqabe qabsoo keessatti rasaasa jalqabaa dhukaase gaafa inni wareegame qabsoon bilisummaa oromoo achitti hin dhaabbanne jaallan goggootawwan qaqqaalii hedduu horte shinniggaa keessatti namoonni 10 bakka tokkotti ajjeefamuun qabsoo bilisummaa oromoo in awwaalle dhiya keessatti abdurrahim maammad qabsoo geggeessaa ture abdurrahim maammad gaafa wareegamu qabsoon bilisummaa oromoo in awwaalamne goota akka laggasaa wagii dhale laggasaa wagii hin wareegame qabsoon bilisummaa oromoo hin wareegamne goota akka marroo kana nuu dhashe marroon har'a yoo wareegames kan marroo caalutu ba'a malee qabsoon bilisummaa oromoo in awwaalamu jaalle marroon qabsoo bilisummaa oromootti gaafa galu akka wareegamu akka qabsoo kanaaf aarsaa ta'u maatii isaatti nagaa dhaammatee ba'e har'a jaalle marroon yoo wareegame an akka nama tokkootti ani jaalle marroodhaaf hin bo'uuf gootatu wareegama utuu biyya isaatiif falmuu wareegame utuu mana dhugaatii keessa taa'u xarmuuziidhaan dhaamee wareegamne utuu siree irra ciisuu dubartii wajjin achitti ajjeefamee wareegamne qabsoo dirree irratti waan kufuufi akka gootaatti leellifachaa bara baraadhaam kanaaf kana hubadha jaalle marroo ajjeefne jaalle marroo wareegne qabsoon kun akka inni dhabamu goone yoo jettan of sobaa jirtu kaayyoon adda bilisummaa oromoo qabsaa'ota gootota hedduu of jalaa qaba kan fuulli isaanii hin beekamne kan hafuurri isaanii hin dhaga'amne kan isin sagalee isaanii hin beekne har'a gaafa gootni kun wareegamu jaalle marroon har'a kaayyoo isaatiif yoo inni wareegame rabbi isa wareegsisin malee yoo inni wareegame aan abtaan mul'amuun ba'uuf gootaaf hin bo'an gootaan hin dhaadatu malee qabsoo isaarratti wareegama kaayyoo isaarratti wareegama mana dhugaatii keessa dhaqee xarmuuziidhaan dhaamee min kan wareegamuuf dirree qabsoo irratti garuu utuu falmatu utuu ummata isaatiif falmu utuu saba isaatiif falmu yoo wareegame isaafis maatii isaatiifis ummata oromootiif waraana bilisummaa oromootiif gootummaadha jaalle marroo wareegne qabsoo bilisummaa oromoo dhaamsina yoo jettanii yaaddan garuu of sobaa jirtu qabsoon adda bilisummaa oromoo qabsoo bilciginnaa miti qabsoon bilciginnaa kaayyoo isaanii wixine bocee kan isiniif nama tokkittiidha Dr. Abiyyiidha. Dr. Abiyyi kee har'a haa wareegamu ijoollee isaa irra haa jiraatu akka inni wareegamu hin barbaadu. Dr. Abiyyiin har'a yoo ka'e wareegame qabsoon bilciginnaa raawwatteetti jechuudha. Maaliif nama tokko irratti hundaa'a qaba? Qabsoon bilisummaa Oromoo garuu akkas miti. Kumaatama hedduu itti dhabde. Kumaatama hedduu itti dhabuufis deemti. Gootota hedduu qabdi. Gootota hedduu itti dhabde. Gootota hedduus dhabuuf deemti. Jaalle marroo maatii isaa cunqursu. Haadha isaa cunqursuu abbaa isaa hidhuu haadha isaa hidhuu maatii isaa hidhuu obboleessa hidhuudhaan jaalle marroo harkaan kennisiistan goota kaa jaalle marroon gaafa waraana bilisummaa oromootti makamu fedhii dhuunfaa isaatii fedhii foon isaatii jaalala maatii isaatii jaalala obboleessaatii jaalala haadhaa jaalala abbaa nagaatti dhaammatee sokkeera har'a
maatii isaa akka kana ciqqirsanii, maatii isaa akka kana gidirsitanii, maatii isaa akka kana rakkachiistanii jaalli marroo harka kennachiisuudhaaf deemtu yoo ta'e kunis of sobaa jirtu. Hin dandeessan dhiisaa gaarii miti. Badii isin dalagdanitti maatiin keessa itti gaafatamuu hin qabu. Yakka isin dalagdanitti maatiin keessa itti gaafatamuu hin qabu. Gootummaa jaalli marroon har'a isin irratti fudhachaa jiruuf maatiin isaa itti gaafatamuu hin qabu. Maatiin gaafa mucaa dhale, gaafa mucaa dhaltu, gaafa mucaa argattu dhaqii waraana bilisummaa Oromoo naa ta'ii, dhaqii kana naa ta'ii, dhaqii kana naa godhi jedhee namni dhalu hin jiru. Ilma Oromoo dhashan, ilma Oromoo dhalan, ilmi Oromoo kun goota ta'e. Sababii jaalli marrootiin haadhasaa, abbaasaa, harmeesaa, obboleessa gidirsuun keessan baay'ee nama gaddisiisa. Bara wayyaanee keessa kun hin taane, bara dargii keessa kun hin taane, bara fedhe keessa waan akkasii raawwatee hin beeku. Sababii ilmi bosona dhaqeef haati aarsaa kaffaltee hin beektu. Sababii intalli bosona dhaqeef abbaan hidhamee hin beeku. Bara keessan keessa garra jechuudha. Bara keessan keessa kana ilaalaa jirra jechuudha. Bara qaanii, bara salphina, bara safuu. Yoon callisee dhiise Oromoodha. Oromummaa himattu. Fiilmii isin hojjettan keessatti fiilmii Oromootu dalagaa. Oromoon dalagan kun gowwaadha gaafa jedhan garaan na gubata. Waanuma fedhe immoo haa ta'u, kaayyoo fedhan qabaadhaa. Oromoodhuma immoo ajjeesaa. Oromoodhuma immoo isin. Yeroo immoo maqaan keessan akka biraatti kaafamu immoo garaan na nyaata. Garaan na raasa. Naan waamamtu isiniin waamama. Waliin Oromoo jedhamna. Adaraa Rabbii gaafa waan akkasii sobdan, gaafa waan akkasii qixaabartanii mee akkuma gaariitti fakkeeffadhaa. Akkuma gaariitti horiitti baasaatii akka gaariitti bareechifadhaa fiilmii keessan. Jaalli marroon kun juuntaaf ergama. Jaalli marroon kana godhe waraana wayyaaneetu qawwee kennee fi qawwee wayyaanee kennee fi garuu nama 115 ajjeestanii kilaashii 20 duwwaa argattu. Maqa balleessi, maqa wal xureessi, anatu caalaa Oromummaa qaba. Anaan uummati na fudhachuu qaba. Maaliif marroo jaallata? Maaliif marroo duukaa deema? Maaliif namni marroodhaa bo'a utuu ani jiru jechuudha. Nama qaanfachiistu. Nama qaanfachiistu. Jaalli marroon dirribaa gootummaa kanaan yoo wareegame bara baraan faarfatama hafa. Warri garuu jaalli marroo wareeddan yoo wareeddan iyyuu, yoo ajjeestan, yoo tarkaanfii irratti fudhattan, yoo fudhattan iyyuu ta'e, yoo gara fuula duraatti iyyuu fudhattu ta'e iyyuu maqaan keessan immoo bara baraan xuraa'aa deema. Kana bara. Maqaa keessan gootummaan nama isin hin faarsu. Oromoo ajjeesuun gootan taatan waan Geetaachoo Asaffaa ajjeessan isinitti fakkaate yoo ajjeestan iyyuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 38ffaan 2ffaa irratti immoo kan ilaallu miseensa gameessa adda bilisummaa Oromoo hoogganaa guddaa keenya durii Dr. Diimaa Nagahoo waraana bilisummaa Oromoo duraanii. Dr. akkam ooltan? Nagaa jirtu? Nagaan isiniif baay'atu fayyaa keessanii? Gaafan waa'ee Dr. Diimaa irraan haasa'a jedhee dhufe yeroo baay'ee namoota gurguddaa irraa namoota akka obbo Leencoo Lataa, Dr. Diimaa, Profeesar Mararaa, Obbo Daawwid Ibsaa, Dr. Alii Birraafaa namoota gurguddaa qabsoo kana keessatti yeroo dheeraadhaaf turanii qabsoo kana keessatti aarsaa guddaa kaffalanii uummata keenya bu'aa guddaa buusanirraa haasa'uun hamilee hin qabu yeroo baay'ee. Waan baay'ee hojjetaniiru. Waan baay'ee dalaganiiru. Waan baay'ee saba kanaa buusaniiru. Bara dukkanaa kana keessa qabsoo kanaaf waan baay'ee godhaniiru. Waa'ee isaaniirraa haasa'uu fi hamilee hin qabu. Baay'ee natti ulfaata. Baay'ee utuu natti ulfaatu garuu immoo yoo waa'ee isaanii irraa waan dogoggora jiru irraa osoo hin dubbatin darbe immoo na komatu jedheen immoo soraadha. Maaliif akkasitti nan guddifne kaasaan guddina isaaniiti kaan isaantu na guddise. Ani bu'aa Dr. Diimaa Nagahootiin Dr. Diimaa Nagahoo bara dargaggummaa isaanii kana keessa akkasittiin kilaashii baatanii qabsoo keessa turuun isaanii anaan na dammaqsee na baase. Ani bu'aa isaaniiti. Guddisa isaaniiti. Yoon har'a Dr. Diimaan umurii kana keessatti immoo dogoggoranii wanta Oromoof hin tolle tokko yoo isaan haasa'anii immoo an namoota biraa irraa otoo naasa'u waa'ee isaanii immoo inni ilaa hin dubbatiin darbe immoo an akkasittis hin guddifne jedhanii natti haaruu hin soraadha. Kanaaf inni immoo irraa haasa'uuf dirqame. Osoo man isaan irraa haasa'uu hin barbaadin isaanitti immoo natti gaddaa waan jedhuuf hin haasa'uuf dirqama. Isaantu na guddise. Isaantu na barsiise. Oromummaa qabsoo. Isaan irraa horan obbo Leencoo Lataa faarraa, Dr. Diimaa faarraa, obbo Daawwid faarraa osoo jarri kun gaa waa balleessanii
osojerri kun dego gorra jira nimmo ilale yo animmo ise malefi namni gafa umurinis demu tiko akkadurani ento wanti dego gorra munu majrata dulluma kessas mo wana dadda tokko tuma ma wanti evi dego gorra sana arge yo anin dubbanne mote emmo natti aru jere nimmo sorada natti mufatu wanje dutu munacin qawante evan rahasa udaf dirqam kanavi har doctor diman of culture arrasin rahasa udavi akkasin nan komannef ana kasettisin guddirne mgurba jettani gafa gartani mata kaisa ka akkasin nan gonefan isin rahasa udaf dirqame baganagan uftan doctor dima gama gingilchaati gingilchaan engada marsa sodomi jafa gubbaratti obbolenco gingilcheen ture obbolenco rawaseen ture kan keessan garuu obboleencoo irraan immoo addanatti ta'e obboleencoon haasaasaan haasa'an keessatti shakkiin qabaa jiran eessaa waan akkasii ta'a kun shakkiin qabaa jiran shakkii qabaachuun isaanii immoo yakka tokkoon qabu isin garuu akkasumattiinitu wanti kun akkasii nuun jettan animmoo sana akka gaariitti akkasii nuu ibsatanii barbaada gara fuula duraattillee miidiyaa biraarratti mee gama doktor diimaattiin isin dabarsa. Qoichaalloo tinnishi Oromoo Natsaannat Gimbaar. ከሃያመት በላይ ሆነኛል ከተገለልኩ ከዚያ በኋላ እኔ ወደ ትምርት ቤትም ገብቼ በመምርነትም በመርምርም ብዙ ነገር ውስጥ ከገባ በኋላ ነው ወደዚህ ወዴግ ሲቋቋም ወደዛ በጥሪ ነው የመጣሁት ሄዱ ገለተማ ዶክተር ዲማ እርገጋፋ አደብል ሱማ ኦሮሞ ኬሳ ኡጉረሜቲ ወጋዲ ደማ ኦልከነ አን ሲያሰ ኬሳ ሂንጅሩ hojii barsiisummaa irratti riisarchii adda addaan godhe jireenya dhuunfaa kootiin jiraachaa ture amma garuu waamicha tunaa godhamee jennaanini gara ODF'tti makame ani qabsoo keessa hin turre nuun jedhan doktar diimaan doktar diimaan bara ijoollummaa isaanii qawwee qabatanii lolaa turan qawwee qabatanii qabsa'aa turan isaan dargaggummaa sana keessa nuun immoo ijoollummaa keessa nutti kattabanii isaanillee hamma tokko boqonnaa argatanii biyya jarman keessa dhaqanii barumsa isaaniitti deebi'anii barsiisaa ta'anii PhD isaanii fudhataniiru nuti garuu warri gaafa sana isaan sammuu keessa waa'ee oromummaa kana siringiidhaan nu waraananii nu gallakkisanii barumsatti deebi'uu hin dandeenye namummaa keessaa baane jechuudha otoo dhuma ari'atamnu otoo ari'atamnu biyya baqaa kana keessa baane kanu kanaadaatti ofarra garree kanaadaa kana keessattillee lafa namni gattaa'ee barachuu danda'u kana keessatti barachuu dadhabne maaliif isaantu gadama nu waraane marfee nama keessaa hin baaneen xin godhanii nu waraanan waa'ee oromoof oromummaa waa'ee qabsoo waa'ee mirga abbaa biyyummaa waa'ee oromiyaa nu barsiisan adda bilisummaa oromoo keessatti isaan nagaadhaan waggaa 20 ta'an nuti garuu hin teenye haga arraa iyyaadhuma jirra haga arraa barumsatti deebi'uu hin dandeenye haga arraa isaan ganama sana nu barsiisanii nu gallakkisan taa'uu hin dandeenye jechuudha amma garuu waamichatu godhamee feenaan gara ODF'tti dhufanii doktorri keenya mee haasa'a. ከመጀመሪያውኑ በትጥቅ ትግል የሚመጣ ለውጥ ዲሞክራሲያዊ ስርዓትን አይገነባም አያመጣም የሚል አቋም ይዘን ነው የተነሳ ነው። ጀልቀቡ መራ ካፍኔ ወሪ አፋን ቀዌቲ ሎለንኩን ዲሞክራሲ ፊዱ ሂንደንዳን ዋንጀዱ ካዩ ቀምኑ ፉረኔ ካኔ jalqabu marraa kaasne yeroo dhuma waraana bilisummaa oromoo keessa turan yeroo dhuma adda bilisummaa oromoo keessa turan afaanni qawwee qawween dimokiraasii fiduu akka hin dandeenye kaayyoo kana qabna turre nuun jiran doktar diimaan qawwee kana maaliif baattarree doktar diima yeroo san erga qawween kun dimokiraasii fiduu hin danda'u ta'e erga qawween kun bilisummaa fiduu hin danda'u ta'e qawwee kana maaliif baattan adamoodhaaf baattammoo footoo ittiin ka'uuf baattammoo waardiyaa ittiin eeguuf baattammoo lubbuu ittiin of eeguudhaaf baatan namni qawwee baatee bosona keessa jiru loluudhaaf lolsiisuudhaaf biyya bilisoomsuudhaaf isin garuu afaanni qawwee dimookiraasii fiduu akka hin dandeenye ganamumarraa kaayyoo kana qabna turre. እናንተ ከፓርቲ ውስጥ በራሳችሁ ፍቃድ አይደለም የወጣችሁት? አይደለም። ሰላማዊ ትግል የሚል አማራጭ ስላቀረባችሁ ነው። ሰላማዊ ትግልና ደሞ ይሄ የኢትዮጵያን የራስን መንግስት የማቋቋሙ እንትን አዋጭ የሚያዋጣ ማለት የሚጠቅምም አይደለም ለኦሮሞ ህዝብ ለሌላው ኡመተ ኦሮሞ ቲቪ አፋን ቀወቴ ሎሉን
motum mamata sani abachun motum mamata ofid abachun oromo hingargaru no njeran malif qabso qahidan notti galan doctor diman malif qawwe batani bosana de qoni sim barbaachis erga oromo motum mamata seti abachun im barbaachisu te erga afan qawwe inamanni tatani jal qabu mayu ani gafinki yeme doctor mal gochi qawwe kana baachu dattan ani qawwe kana mal tu sinti kenne dan kanan jajajaru erga addabili summa oromo ummata oromo tif motumma mata seti dabachu qaba ummanni oromo jede waranni bilu summa oromo qabsau isini fintane maluma fi yu addabili summa oromo ke setti galuni sin barbaachis sababi kanaf muaddabili summa oromo nugegge seran sababi kanaf addabili summa oromo qabso ke sanu baseran silas malif barba addabili summa oromo qawwe dallo la yero sanati qawwe danetu afan qawwe tin bilu summa ummata oromo tif fiduf daggalagal ergi isin afan qawwetti namanne tatani abicha kesa jiraachu malif isin barbaachisare biyetti galtani kaafawotti makamu dande jisturtan biyetti galtani qabso karana gage geesu dande jisturtan ergi qawwetti namanne qawwe baachu malif barbaachis ergi kaayo dhaabicha kaayo dhaabicha oromon motumma mataaseeti ofi ijaarachu dha dai musalanti ergi kalantina mantan tatani dhaabicha kesa jiraachu ni dugumaga worri dhaabasana kesa isin geggeesani dhuga qabu jechu dha isin dhaabichu mayu utuba worra dhaabicha ijaare kesa utokota warad aba kana wuti da ke sau tokota irga da bicci kayo da bicci hatta naman da tani da bicci ke sajiracun isinin barbaci suka me ya sa me doctor yoromo nazanat gimbar ka tawassanu amatat wadi yetatallafa dirijit no yetatallafon bo yani dan doctor diman nago addabil summa oromo ke satti oromon motumma mata seti dabachun sirri mitjerani afan qawwe afan democracy vidu hindendo wanjeranif dabicha kesa geggefaman naga dan geggefaman ergi geggefamani bodagaru mo alata ani silas why adwl summa oromo gari hasaw jede yadon why adwl summa oromo farsani hasaw jede yadon why adwl summa oromo samai gubba kaani uga adwl summa oromo hasaw jede yadon daba kana ayjarani yumale worra daba kana utube ke sayu hajiratani yumale amma garu wan dabiche ke sa hinjirevi isan ogganumma sanarra wan hinjirevi bakke juru wan tevi ogganni yero sana obbo dawid ibsa daba kana ke sa isan base wan tevi doctor diman mo obbo dawid retrieveji gochu qabu addibilisumma oromo yero bodana kana ke sa wayane dan butame jira utu doctor diman addibilisumma oromo ke sa jiratani addibilisumma oromo imbutam nechuda kharas ri jiraychuda amma garu office aniti wan ke san jirevi wayane rabutame jira ogganumar wan ran jirevi wayane rabutame jira yero baaye doctor dima dafi obbolen cholata ijeta koni ilala obbolana tefakatus lemman sani baaye injalades kabaja guddan qabafis gafif debi gingilchaa de ngadda marsa so domi jaafaratti waye obbolen cholata haseenture obbolen cholata hammanalle afangutatani addibilisumma oromo harka wayane jiranjen shakkin qabaydan male shakki qabachun sani mosri danjere shakki qabachun sani tire doctor diman garu afanu mugutani tu daba kale sake seturan daba kale se wogame ka keseturan daba kale se jallamme ka kesetti woregam daba ke kesetti hiriwonni sani kanakka magarsa badi kesetti woregam kanakka barotum sa kesetti woregam kanakka muye abdo kesetti woregam kanakka demise tacane gedan kesetti woregam kanakka igazu banti kesetti woregam kanakka barizo wabe kesetti woregam jallan sani qaqali me qadabani harra afangutani addibilisumma oromo wayane dan butame jira gafa jirani narrifadden kana doctor dimatu hasa mo jirin televisioni akana mo wandu duba jiranin asifa chilale hasan doctor dima hasa obbu addisu fanat fakkate hasa tayye fanat fakkate narifachi san namni qabso kesa ture namni qawwe bate ture daba kale yesa kesa ture afanu mo ittin gute harka wayane jirajiru baina matulfata jallanum tikun refisani mal ekaran sani mal tinin jira warri shinigaat nemmi kudan bakka tokkotti nuti addanin banu jede worega me kun malis ninja harra isin biyetti galtani doctor diba harra isin biye ke sagaltani bua jallan ke sani kale sa dagattani jallan kale sa isin bra worega man dagattani daba kana votani daba wiyane gotan nafgal obbo dawidi wajju wal abdirid nafgal obbo dawidi wajju walitti butani jirtu o ganni kun aba kana sirri digge sa hinjiru jettanille fakkat oggansa obbo dawid jelatra ko kanan tujira jettani wasoftan ille sokke
namat unfato ko rasoftu addibilisuma oromo garu wayani dal talafa meje daga fajetani baaye namagaddisis baaye namarifachis namagudda akakeese ni kanarra wan akasin agaje de yadembe kon kesumattimo namakapso ratul kesumattimo namahayu kesumattimo namoggana kesumattimo namadoktor doktor diima ugawa qayyo baaye rifadde kanammatu man nagaw kana utuman gurrakootin dagge fajjaajir kana utuman sinra dagawm yon isin gingilchin darbem ananimmo jahallamme qatuna barawore gamines animmo abdurrahim ma marfafu lakodruf saddiq marfatu fu lakodruf ijolle jejjebe meqa ijolle qerran so meqa ya amasarani betu sin ya amasara kana keesatti mulluta ate traktiri an awalam te tufu lakodruf afangutani addibilisumma oromo harka wayane galega betan harka wayane ke sabasuf malo jettan doktor harka wayane ke sabasuf mal qabsoftan doktor kana malib en gaddanu tilem kana malif oto biyettin galinu tilem kana malif ogato kodranu tilem kana malif ogala madranu tilem harranu timtan harrayru itti maqan addibilisumma oromo turajiru kana kees harrayru itti badi wogadi demi meqa opidio daf wayane wolim balde sani addibilisumma oromo ti qabsisu yalan kana keesatti isinis jara kana guzatadanifi isinif jara kana dabodatanifi maqa warana bilisumma oromo dabamsistan mana ofi ijartin abidda keesan mana ofi utubdan mana ofi witintan mana ofi keesani dabdan kana diidan jecho qabsozi wagameka qabsaa turtansun bishanatnamin ananna guddistan garu anato sinirkafu de bakanga abumma ke sai takkan qamfadu nan gurina hayumma ke sai takkan qamfadu nan gurina godumma ke sai takkan qamfadu nan gurina yero gababdu jurtu kana ke satti enyuna kaduradu rabbitu be kagaru umuri kana ke satti wanu magasha to ko ambari da to ko asani darbun kan namarra jiratu darga gumma ke sa wayt daddan darga gumma ke sa wayt jortan darga gumma ke sa wayt beloftan darga gumma ke sa wan itti garabuta ni gara gari butan agabutti bultan bisham maletti demtan gammoji begi kana ke sa gammoji hararge kana ke sa yadadda hasami doktor አው ለፉታ አንዳመት ድርጅቱን ሲማራ የነበረ ሰው ነው ከዛም በፊት የጦሩ ማዛጅ የነበረበት ሁኔታ ነው እና ከነዚ ከወያኔ ደህነት ጋር በተወሰነ ደረጃ መዋቅሩ በተለይ ሀገር ውስጥ የነበረው መዋቅር በጣም የተሳሰረ ድርጅት መሆኑ ላለፉት 10 ከዛም በላይ ሊሆን ይችላል መቼ እንደሆነ ለማውቅ አስቸጋሪ ነው አከስቲ ረኮ ነው ተኮጅ ረኮ ኦገናው ጅንቀብደን ረኮ ሀይዱሬ አደብልሱማ ኦሮሞ ጅንቀብደን አስረት ኢብሰቻ ጀርቶይቾሮ እሲን ረኮ ነው ተኮ ተራኮ ቀበቴናን ኦገንቸ ተራኮ ቀበቴናን እታና ኦገና ተራኮ ቀበቴናን ነምንኩን አከኑ ጉደጀተኒ ሐሰው ከንቀብደን ወሉ ማገለፉተኒ አብቸ ዲናፍላተን ወሉ ማገለፉተኒ መነከለስ ኢጃርተን ነማፍላተን አልተኮተኮም ቆደ ወሊ ከኑን ባ የበርባጭሳ ደማቦ ዶክተር ዲማ ቆደ ወሊ በሩን ባ የበርባጭሳ ኦቦ ዳዊት ኢብሳ ሜጅባ ኦቦ ዳዊት ኢብሳ እንጃለትና ቀብሶ ከይሳ እስናባዝ ማሊፍስ ኢምባሰን ኦሮሞን አከሞቱማ መታሴ ኢጃረት ዋን እስኒን በርባነፍ አፋን ቀውት ዋን ኢነመነፊ ዴማ ጋስኒ እንጀ ለፈ አፋን ቀውን እንጅረ ዳቃስኒ እንጀ ሲንገገዝ ሜ ቀብሶ ከነ እስኒ ኢስተኒ ሁንዲከ ሰምበቀተኝ ደምተን እስ ሁንዲከ ሰንከ ሳባታይ ሶከተን inni kana isin dattani german ke sidattani waggame ka diddemi kana ke sa phd ke samburattan jirenya gari ke sanjira chaturtan namni kun garu gammoji irtra ke sitra kachatur nama kana en gadda chabia ojino jetaet harram motigre ojino ewama wayane ojino jetaet kale sammo malde chaturtan chabia ojin dalaga qabso romo fure irtra tigashe gammoji irtra tigashe harram moga fa qabso ngarabiya tigalummo wayane ojin dalaga qabso jallan heddu nubra itti waregaman qabso heriyotiko nubra itti waregaman fuude galma nageera asingeera galata qaballe ojettanin sin rambare doktor dim bebizu shiyoch yemikattaru abalat no yetegedelut yet indegebu manaqacho beshiyoch yemikattaru abalochachin allu bizu amet demo እስከ 27 28 አመት በስር የማቀቁ
አባሎቻችን ነበሩና አይየ ዱጋ ከሰን ቃብሳውተ ባይ ኢትወሬገም ወጎተን ድደምን ቶርበን ደርበን ካለ ከሰ መቃ አደብልሱ ማ ኦሮሞቲን መቃዳ በኢሲን ውጥተ መቃዳ በኢሲን ኢጃርተን ልቡ ባየ ዳብ ከነ ሁንዱማ ኦበዳዊ ድብሳቱ ትጋፈተም በረ ኢሲን አንጎረ ቱርተም በልኢሰኒ ፍሶ ኦበዳዊ ድብሳቱ ትጋፈተም በረ ኢሲን በከይቱኑ ገተኒኑ ፈጫስተኒኑ ብራዴምተን ሰነስ ኦበዳዊ ትጋፈተም በረኑ ብራ ኢጆሌ ሜቀኑ ብራ ዳበምሲስተኒ ኦፊኬሰኒ ነጋምባተኒ ደምተን ሰነስ ኦበዳዊ ትኑ ጋፈተም yo ittigafatamu te walin ittigafatamtu anato sidde magara doctor yo ittigafatamu te walin ittigafatamtu qabso sena oromo ke set walin ittigafatamtu isin naganjira cha jirtu isin naga danjirtu wagadi demadattani barumsa ke sen tumurtani phd furatani naganjirtu nti worre garu ijolumma ke nya qabso kana ke set galle ijolumma ke nya tiramne itti barachu dadamne itti tumamne itti garafamne biyabane sababa ke senine yo isingafa ni hunda kaysa isingafa nam warra mila raja tajira warra ka kafalo fajira mila la morada be obo dawid min kan gafatu o gana yaro sana wulwanim itigafata mumman kaysa isabarasin o gana turtani si harra obo dawid itigafata badi barasin qabso kaysa turtani isin o ganum maro turtani si harra obo dawid itigafata malif daba kaysa simbas mirasa doctor betale namarar ተቀባይነት እንዳይኖረው ለማድረግ ብዙ ጥረት ነው ያደረገው። ይሄ በትጥቅ ብቻ አይደለም በፕሮፓጋንዳም ደረጃ ሲደረግ የነበረ ነው እና የትጥቁ በዚህ በትጥቅ አገሪቱን ዲስታብላይዝ ለማድረግ ተመልሼ ስልጣን ወስዳለሁ ከሚል ነው። ይሄ በምንም መልኩ የወያኔ ከወያኔ ሴራ ውጪ የሚታይ አይደለም ለማለት ነው። ጎጫ ወራን ቢልዙማ ኦሮሞ ወቦን ጎዳጅሩ ጋና ፕሮፓጋንዳ አደዳ ኦፉራ ለለ ጎዱዳ ወንት ሳን ጎዳጅረን ኩኒ ሆጂ ወያኔቲን አዳምባፍኔ እንላሉ እንኒ ሳን ካና ጎዳኔን ቡፉሞማኒ ኦገኖተ የሮ አማ ዱፋንካና አከሳን ፉደተመ ኢነርገነ ጎቺሲ ሱራፍ ተታፈቱ ዶክተር አብይ አከ ጎቺሲ ሱራፍ ተታፈቱ ካናፊ ጋዶ ዶክተር ዲማን ጀራ ካና ካንሳን በላልፈተኒ ዶክተር ጂቫን ጀላ ካና ፉደኒ ካንሳ ወያነት መጣንሰኒ ተኮፋ አሪዱሪ ራቀቡ ለመፈቲሞ የሮ አማ ካና ወራኒ ቢልሱማ ኦሮሞ ሞቱማ ካና ጂወል ለቢቀባዋንት ማሉማ ሞቱማ ካና ጡቃ ሞቱማን ኩን ኡመተ ኦሮሞ ቲፍ ጋፊ ዴቢሴራ ጋፊዱ ዴቢሴራ ክኖ ቢየቲ ለጅራጅቹ ዛኔት ረኮንከኝ እንኒ ጉዳንጋን አስብረቹ ነው ወሪ ዶክተር አብይ ጎርሳ ጀደማኒ ጎርሳኒ ጀረንኩኒ ወረጅቢንሳ አደብሉ ሱማ ኦሮሞ ቀበኒ ለሁንዲሳኒ ወራኒ ቢሉ ሱማ ኦሮሞ ነጋንገሉን በርባደን አዲብሉ ሱማ ኦሮሞ ነጋንገሉን በርባደን ሰበቢንሳ አዲብሉ ሱማ ኦሮሞ ነጋን ዮገለ ነጋን ቢየቲ ከሶጅራት ፊለኖ ከሰቲ ፊለታማ ፊለኖ ከሰቲ ሞሂም ፊለታማ ዮ ፊለታማ ሞ ወርኩን ጅራቹ እንደንዳን ማሊፍ ዋወል ለበን በዲከና አንዱረ በልይ ሰቱ ጅር በዲከና አንዱረ ዳባ ከሰቲ ጎደንቱ ጅራቹ መለታ ከናፍ ከራዱ መፈደ ይውተው አዲብሉ ሱማ ኦሮሞ ዶክተር አብይ አከተ ኮንታኔ ረቶጀቶ ይቹር ከናፍ እኛን ኮመነለ ዶክተር አብይ ኮመና ዶክተር አብይን ኦሶ ዳስፖራን ቢየት ገለኒ ጎርሳ ዶክተር አብይ ሂንታ ኢንዱረ ባጄ ነማ ነጋቱረ ዶክተር አብይን ባጄ ነማ ሐማተቱረ ነመት ሲቀቱረ ነመዱም ገተቱረ ነማው ጂን ፒክቸር ታቱረ ቢየ ኦላ ደቂ በቀታ ፉዴ ቢየት ገላቱረቱረ ኦሶ ጎርስቱ ወርኩን ሁንዳይነክን ወራማ ዶክተር አብይ ጎርሳ ጅራን ሁንዲሳኒሞ ወረጅቢን ሳደብሉ ሱማ ኦሮሞ ቀበኒ ወራደብሉ ሱማ ኦሮሞ ኬሳ አሪያታማኒ ወራደብሉ ሱማ ኦሮሞ ኬሳ ገገፈማኒ ወረከነቱ ጎርስቱ ዶክተር አብይት ጀርኩን ጋ ዋንጋሪትኒ ማን ጀርኩን ጋ ዋንጋሪን በርሲሰን ጀርኩን ዋን አደብሊሱማ ኦሮሞፍ ሞቱማ ካና አራርሱን ዱፖተን የሮ ሁንዱማ በዲ ወጋዲ ደሚ ቶርበካና ኦፒዲዮ ዳፊ ወያኔን ኦሮሞ ረትገ ገዛ ቶርተቱ ሐራ ካነምሱን ነምኒ ያደነፊ ግዱ ካና ሰሙከኛ ቢዚ ካኑ ጎዳኒ ሻኔን አደብሊሱማ ኦሮሞ ጁንታቱ ገገፈቻጅር ጁንታቱ ካና ጎዳጅር ጁንታቱ ማሎ ጎዳጅር ጀረኒ ቢዚ ኑ ጎዶ እቹራ ኡሱ አብታሙ ለሙገሩ አስጅሩ ካናን ኡመተሞ ሰቡ እንደንዳ ሚያሳ ኦዴግ የሚባል አሁን የለም አው በህግ የለም አባላት አሉ እንደገና ድርጅቱን ለማንሰራራት የሚፈልጉ በአላማው የሚያምኑ ብዙ ሰዎች አሉ በአገር ውስጥም በውጭ አገርም ODF ዳባ ኢዛን እዳና ፕሬዝዳንት ድሮን ፕሬዝዳንቲን ኦቦሌን ጮላታዲ
Amni kun harra hinjiru. Amni kun garu akka jiraatu warri barbaada miseensonni biyya keessaa biyya alaa jiru. Dhaabichi garuu dhabamee jira. Akka seeraatti hinjiru. Fedhiidhaan garuu deebi'uu barbaada. Oogganni itti aanaan garuu dhaabichi akka inni deebi'uu barbaadu. Maaliif? Warri kanaan dura karaadhuma sirriitti dhuguma uummata Oromootii bu'aa buufna jedhanii miseensa ODF ta'an hedduutu jira. Warri dhuguma Oromoodhaa bu'aa buusuu dandeenya kan jiran obbolaa keenya baay'eetu jira. Dhuguma uummata kanaaf karaa kanaan immoo waan tokko jijjiiruu dandeenya waan jirantu jira. Garuu itti aanaan hoogganaa isaanii akka wantichi ijaaramu hin barbaadan, akka wantichi dhufu hin barbaadan. Maaliif afaan isaanii irra dhageenya? Ihee dirijit indaganaa indiyaasaraarraannaa. በተለይም ደግሞ በአሁኑ ጊዜ በኦሮሞ ትግል ውስጥ ብዙ ጥንቅጥ ይወጣ ብዙ ጥንቅጥ ስላለ ከዛ የተነሳ ይህ ድርጅት እንደገና ቢያንሰራራና ቢንቀሳቀስ ጥሩ ነው የሚሉ አባላት አሉ። እና አንዳንድ እንቅስቃሴም ያደርጋሉ ይመስለኛል። ኢቲያና ፕሬዚዳንቲ ኦዲኤፍ ኢቲ ኦቦሌጭ ለታታነ ነጭራ ኦዲኤፍ ከሰተ ሚሴንሰ ባየ ሆርሲሰኒል namoonni baay'een akka miseensa ta'an godhaniiru. Dhaaba kana geggeessaa turan, dhaaba kana dura ta'aa ta'anii walgayii adda addaa irratti hirmaachaa turan. Dhaabni kun biyyatti galee mootummaa wajjin walii galtee godhee ODP wajjin ODF fi ODP walitti makuudhaafi ergiin waan hundumaa raawwatee waraqata walii mallatteessanii fixanii ODP'n kana lafa keessee achii dhatteetu warroota kaanii wajjin ijaaramtee bilchinaa taate. Warri kun lafatti gataman. Gurguddootaa fi bakkatu kennameef gorsaa ta'an miseensonni garuu dhuguma immoo sila karaadhuma sirriitti uummata kanaa bu'aa buufna jedhanii immoo of qopheessan immoo bakkeetti faca'ani jechuudha. Amma gaa maal godhan Dr. Diimaan faan miseensota isaanii bakkeetti facaasan. Harra ofii isaaniitti waa argatan miti warra kaleessa garuu buusii buuse horii walitti qabee akka isaan biyyatti godhan goree waan adda addaa godhaa turan kana bakkeetti facaasanii asii jara kanatti makaman jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo keessas waggaa meeqa turanii, waggaa meeqa qabsaa'anii, waggaa meeqa qabsicha keessa turanii, waggaa meeqa qawwee baatanii deemanii, qawwee isa baatanii deeman kana garuu itti namanan turan. ODF's akkuma kana godhan jechuudha. Waan hundumaa ijaaranii facaasanii deemu, ijaaranii facaasanii deemu. Kana keessa eenyutu miidhama? Warra dhugaadhaan qabsaa'utu miidhama? Warra dhugaadhaan uummata kanaa bu'aa buufnutu miidhama? Harragaa Dr. Diimaadhaan waan hundumaa guutamee fi biyyatti galaniiru. Warra dheengadda miseensa ta'e baatii baatiin horii walitti buusee tikeetii isaanii baasaa fi ture lafa isaan deemaa dhaqanitti isin simachaa ture hundumaa facaasanii isaan waa argataniiru biyyatti galanii jechuudha. Qabsoo isaan waggaa meeqa qabsaa'aa turan hundumaan galma ga'eeraaf waan barbaadan hundumaa argataniiru. Gorsaa turanii umurii kanaan gorsaadha. Waan isaan gorsanis akkuma sila isiniin jedhee gaarummaa adda bilisummaa Oromoo waan gorsan ittiin fakkaatu. Gaarummaa obbo Daawwitiin waan gorsan ittiin fakkaatu. Dr. Abiy osoo jarri kun gara biyyaatti hin galiin dura akkaataan itti Ertiraa dhaqee adda bilisummaa Oromoo wajjin wal agarreera. Akkaataan itti biyya adda addaa dhaqee nama keenya simachaa ture agarreera. Erga garuu jarroonni adda bilisummaa Oromoo keessa turan kun dhaqanii gorsaa ta'anii amalli Dr. Abiyyiin geeddarame jechuudha. Har'a nuti asiitu Dr. Abiyyiin balaaleffanna. Dr. Abiyyiin maal nu godhe? Warra kana warri waa balleessu. Warra ta'anii isa gorsaa jiran warri waa balleessu. Dachii Oromoo har'a, qe'ee Oromoo har'a boo'ichaan kan ficciisaa jiran. Qe'ee keenya qe'ee gaddaa kan gochiisaa jiran. Warra gorsan kanatu gorsaa jira. Gorsaadha kan balleessaa jiru. Isa gubbaarra taa'u duwwaa miti. Oromoon kana beekuu qabna. Oromoon waan kana beekuu qabna. Har'a hundi keenya Dr. Abiyyiin balaaleffanna. Dr. Abiyyiin xireeffanna. Dr. Abiyyiidhaan masti goyenna. Dr. Abiyyiidhaan nafxanyaareenna. Garuu warra isa jala taa'ee wanta akkasii gorsu immoo maqaa isaanii hin kaafnu jechuudha. Warri har'a Dr. Abiyyi waan inni godhaa jiru kanatti qe'ee Oromoo qe'ee boo'ichaa godhaa jiru kanarratti warri taa'ee isa gorsaa jiru kun waan gaarii gorsaa jiru. Waa'ee adda bilisummaa Oromoo waan gaarii hin gorsan. Sababiinsa adda bilisummaa Oromoo wajjin wal dhabanii jiru. Dr. Abiyyiin kanarratti yaaduu qabdu. Dr. Abiyyiin gorsaan keessan gorsaa garee tokko itti duwwaadha. Gorsaan keessan gorsaa warra jibbiinsa adda bilisummaa Oromoo qaban duwwaadha. Adda bilisummaa Oromoo keessaa nama tokko fudhadha. Oromoota qulqulluu poolitikaa keessan jirre, siyaasa keessan jirre, bibishaatoo meeqatu jira isaaniin fudhadha. Warra waggaa meeqa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabsaa'e Oromoon biyya ofiiseetii ijaarrachuu, Oromoon mootummaa ofiiseetii qabaachuu, Oromoon Oromoo taatee jiraachuutti hin amanne faatu isin gorsaa jira Dr. Abiyyi. Kanaafi Dr. Abiyyiin isinis of ilaala. Har'a wanti isaan isin gorsaa jiran waa'ee qe'ee Oromoo qe'ee boo'ichaa godhuuf duwwaadha. Har'a warri isin gorsaa jiran warra akka dargii keessaa jiranoota gurguddaa angataachoon baloo, gimbaaraachoon baloo isin jiru duwwaadha.
Oromoon gaafa Dr. Abiyyi utuu gorsaan kun hundumtuun dhufin gaafa Dr. Abiyyiin gad dhufee addunyaa kanatu raafame. Jaalala baay'ee Oromoorraa horate. Jaalala baay'ee Oromoorraa argate. Erga diyaasporaan biyyatti galee gorsaa ta'ete Dr. Abiyyi waa'ee isaa kan raawwate. Har'a nama gaddisiisa. Har'a hin gaddina. Qe'een keenyatu qe'ee gaddaa ta'aa jira. Adda bilisummaa Oromoo keessa qabsaa'ota haqaatu jira. Warra kanas gorsitu godhadhaa. Ofitti fuudhaa waa'een keessan waa'ee biyyaa yoo ta'e dhimmi keessan dhimma Oromoo yoo ta'e isaan keessaas gorsituu fudhadhaa. Warra adda bilisummaa Oromoo irraa jibbiinsa qabu duwwaa gorsituun godhatina. Mee ilaalame bilciginnaa hunda keessa warra jiran warri pirezidaantii gorsu warri maaloo gorsu maaloo albuudaa kan gorsu jinnii kan gorsu warra adda bilisummaa Oromoo irraa jibbiinsa qaban duwwaadha. Jibbiinsa adda bilisummaa summii of keessaa qaban duwwaadha. Hunda isaanii warra jibbiinsa qaban duwwaadha. Warra namarratti riveenjii ba'uu barbaadan duwwaadha. Warra nama dhabamsiisuu barbaadan duwwaadha. Warra qabsoo dhabamsiisuu barbaadan duwwaadha. Warra hoggana dhabamsiisuu barbaadan duwwaatu gorsaa ta'ee jira jechuudha. Dr. Abiyyiin dhaabbadhu of ilaali. Warri kun gaan kunuun har'a ilaali. Poolisiin naannoo Oromiyaa wanta inni godhu. Dr. Abiyyi ilaali kana. Amma gaa kana utuu agarruu mootummaa kana jaallanna. Amma gaa kana utuu ilaallu bilciginnaa jaallanna. Warra amma akka godhan kun seera kabachiisaa jiru. Warra amma dhugaan akka godhaa jiran kun akka mootummaan kun jaallatamu godhaa jiru. Akka mootummaan kun jibbamu irratti dalagamaa jira. Akka mootummaan kun tuffatamu irratti dalagamaa jira. Ilma Oromoo akka gochuudhaan. Yoo xiqqaate nama 10 nama 20 ta'u ijoolleen as keessa jiran kun maatiin isaanii dhaabbatanii ilaalu. Warri kun mootummaa wajjin nagaa argatu. Yoo badii qabaatan mana hidhaa galanii seeraan itti dhiyaachuu danda'a ture. Korokonjii kanarra gaafa garaan deemsan ilma Oromoo. Kan dhaabbatee akka godhu Oromoo. Kan akka gochiisaa jiru Oromoo. Maali jira keenya? Bara akkamii keessa galaa jirra? Bara akkamitti dhufaa jirra? Bar durtu wayyaan akka kan nu godhachaa turre. Har'a garuu Oromootu Oromoo kana godhaa jira. Har'a yakka kana Oromootu Oromoo irra dalagaa jira. Kanaaf iyyaa jira. Kanatu nu iyyisiisaa jira. Kanatu nu qirqidaa jira. Akka mataa nu gaha. Maaloo waggaadhuma haaraa bara 2021 gaasiin kana bashaa kabajattu waanuma bareedaa tokko fidaa. Meetas gabbaa sagalee uummata kanaa mee dhaggeeffadha. Gattaa uummata kana dhaggeeffadha. Hin iraarsinaa uummata kana. Har'a iraarsitanii gadi qabuu dandeessu bara baraan gadi qabuu hin dandeessanii. Sammuu haaraa walitti dhufnu bara haaraa. Yaada qulqulluu walitti dhufnu. Ayyaana gaarii hunda keessaniif haa ta'u. Waan na daawwattaniif hedduu galatooma. Kanneen sagantaa keenyaaf haarataa kan yoo jiraattan Qaanqee show subscribe gochuu, like, share gochuu dagatanaa isiniin jenna. Torban gaarii.